Biitii gammachuun keessatti hafuura baafatan jannata malee duniyaa miti. Garuu duniyaa tanarrattis waan rabbiin nuu kenne xiqqoo guddoof alhamdulillah jennee isa shakkarree waan nuuf kenname san irratti obsaan jiraanne taanaan gammachuu ni arganna. Karaa isaa karaa kanarratti yoo jiraanne malee isirratti raaxaa gammachuu argachuun akka jabu. Garuu nuti waan inni nuuf kenne nicmaalee inni nurra qananii kanarratti shakkaraa hin jiru. Miskiinni tujjaarummaa tujjaara ta'uudha hawwa. Tujjaarri bilisummaa rahaa sammuudhaa argachuudha yaala. Ijoolleen yoom guddannee yoom dardarree nama taane ja'an. Dulloonni silaa ijoollee deebine silaa ijoollee taane jechuun ijoollummaa isaanii tan dursan yaadan. Kan fuune immoo fuudhuuf fiiga tattaafata. Kan fuudhee jiru immoo bultii isaa tanatti hiraara. Ilmoo kan qabne kan ilmoo dhaluu dadhabee ilmoo dhabuu isaatiif hedduu aaruun guggubata. Kan ilmoo qabu immoo ilmooleen kun hoggaaniif isa dararan ilmaan kanaan hiraara. Gariin isaanii inumaahuu silaa hin ilmoo kana qabaachuu baadhe hunda ja'an. Kan biyya keessa jiru biyya alaa biyya ormaa kana deemuudha yaala hawwa. Kan ala jiru ammoo jiru biyya ormaa tana abaara. Gariin maaliifin biyyaa bahe jechuun sheenawa. Ilmi namaa hundinuu ni hawwa. Sila akkana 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 naa taate jechuun yaada. Waan sila hawwu ture waan sila yaade sana hoggaanii fi harkate illee fadhiinsaa dabalaatuma deemti. Hin dhumtu ilmi namaa wanni inni hawwu wanni inni barbaadu. Maaliif duniyaan tun tan irra gammadan tan gammachuu guutuu tan hogguu addan cinne irratti argatanii miti. Tan fadhiin ta'e fadhiin ta'e guututti itti guutamtuu miti. Ee isiin tan isii tana keessatti hogguu argattus nuu barbaadda. Tanaafuu gammachuun teenya bohaartiin nu harka jirtiitii naannoo keenya jirtii haa gammannu. Waan numa qabnu kanaan xiqqoo taatu guddoo taatu irratti obsuun irra shakkaruun haa jiraannu. Cinqiilee ifitti hin yaamina dhiibbamuu keessaniif sababa hin taane hin qannina wantoota hin tattaane fofokkottuu duuba hogguu waan haarayaatu jiraati. Dukkanti silaa jiraachuu baatte ifa kana uumuuf eenyu tattaafata eenyu yaada. Akkasuma ollaan keenya silaa meeshaa manaa nu dhorkachuu baate meeshaa manaa keenya bitachuuf meeshaalee silaa nuti itti hajamnu san bitachuuf hin yaadnu ture. Warri mana kireessu silaa gatii mana sanitti kireessan ol kaasuu baatan warri achi keessa galu gabbahanii dachii bitatan san irrattis mana ijaarrachuu hin yaadan ture. Tokko tokkoon isaanii gowwaa takkaahuu jaahila silaa ta'uu baate digirii fi maastaraan ati isaan keessaa kophaa baatee hin badhaafamtu sartifikeettiinis siin kennamu ture. Tanaafuu hin yaaddawin hin cinqamin rakkoolee isii mudattu hundaaf furmaanni isii naannoo isii yookaan rakkuma isii mudatte san duuba jiraati. Waan takka taheef cinqamuu fi cinqii dhaabi irraanfadhu karaa furmaataa achi garagali.